Keessummaa keenya ICT interview Kristaan talk show Fokkazillatti argamudha. Qophii kana faana ani Girmaa Birraatuuti. Har'a keessummaa tokko qabatee asitti argameera. Keessummaan keenya maqaa isaa beeksisuu fi keessummaa bakka dhalate akkamitti Fokkas Dillaatti immoo akka inni join godhe Fokkas keessatti immoo maal akka hojjechaa ture waa tokko isaan hin gaafadhaa. Qophii kana faana ani Girmaa Birraatuuti dhuunfaana tura. Nagaa isin gaafachuu immoo hin daganne. Nagaa akkam jirtu ijoollee waaqayyoo. Nagaan keenya bakka jirtu isin haa qaqqabu jechuun barbaada. Kabajamaa keenya irratti akka keessummaa isiititti si kabajameetu kan si affeerree jiru. Ati immoo sagantaa keenya irratti tole nuuf jettee sitti argamuu keef baay'ee guddaa si galateeffanna. Maqaa kee fi eessatti akka latte asumarraan daawwattoota keenya hedduu wal barra. Dursee waan dubbachuu barbaadu keessaa gareen ICT yookiin Fokkas Miidiyaa taatanii Fokkas keessatti hojii guddaa hojjechaa jirtu. Dhaabbachuu keessan irraa kaastanii ammayyonaatti karaa YouTube fi karaa adda addaa jirtu. Kanaaf waaqayyo daddabalee sana eebbisu kanaanis naafuu keessan jechuudha. Kallattiimaan gara xaarraatti gaafan darbu maqaan koo Leencoo Efreem jedhama. Naannoo Wallaggaa magaalaa Naqqamtee irraa dhufe jechuudha. Kumsaa Morodaa jechuudha. Kumsaa Morodaa. Kumsaa Morodaa. Biyya Kumsaa Morodaa leeqaa. Kumsaa Morodaa kun kan naannoo Wallaggaatti baay'ee beekamaadha. Masaraa bareedaa, masaraa guddaa ta'es immoo magaalaa Naqqamtee irraa qaba. Akka buna wal waamtu naan jedhama. Kumsaa Morodaa kana duukaa yeroo baay'ee laaqanas nyaanna. Kanaaf egaa gaaffiin kee baay'ee ture. Fokkas Dillaa akkamitti akka joonii goote naan jetteetta. Jalqaba bara 2005 gara Yuunivarsiitii Dillaatti dhufe. Amma kutaa 12tti itti magaalaa Naqqamteetti baradhe 2005 fedha waaqayyoo taanaan immoo gara Yuunivarsiitii Dillaan dhufe jechuudha. Yuunivarsiitii Dillaa erga dhufee booddee yeroo naannoo ji'a tokko erga dhufnee booddee karaa hafuuraa kana baay'ee dheebuu waaqayyoo qabna. Sababiin isaa mana waaqayyoo keessatti guddannee mana waaqayyoo keessatti amma 12tti achuma keessa turre wanta ta'eef as dhufnee illee kun naannoo Oromiyaa keessa miti immoo naannoo Kibbaa keessa jira. Afaan Oromoo waaqeffachuu kanaan argannaa ilaata kan jedhu dheebuun akkasiin jiraata. Isa booddee akka dhufnee naannoo ji'a tokko booddee Fokkas Dillaa kana namoonni nu affeeranii dhufnee jechuudha. Erga dhufnee booddee immoo waaqayyo nu gargaaree amma waggaa 5ffaa kooti. Barnoota elektirikaalii kompiitarii jiranii fi istiriimii paawarii kan barachaa jira. Barana waggaa 5ffaati. Egaa waggaa tokkoffaa kooti kaasee amma waggaa 5 amma jiru Fokkas Dillaa keessatti kallattii adda addaadhaan tajaajilaan ture. Tajaajilamaas immoo ture jechuudha. Fokkas mana kee jechuu dandeessaa? Waggaa 5 nama keessa tureef gaammanuma jechuu dandeessa. Mana koo jechuun baay'ee gaariidha. Gaaffii tokko sin gaafadha. Gaaffii yeroo mana turte Leencoon waan akka nama reebu kana waan akka itti nama reeban kana ni shaakala jedhu. Akkam dhugaadha waan akka teekwaandoo seeyan kana. Waan akka daanii faamnaanii qaba jedhama. Garuu immoo nama reebdee immoo beektu garuu akkam. Isa kana namoota xinnoo nama hamatanii inni kun hamiinatti fakkaata. Garuu dhugaa masaa dubbachuu taanaan naannoo keenyatti jechuun magaalaa Naqqamtee irratti ispoortiin teekwaandoo jedhamu kun baay'ee babal'atee jira. Anis yeroon kutaa 6ffaa baradhutti fakkaata. Kanani ispoortii teekwaandoo kana eegale. Amma kutaa 12 baradhutti ispoortii sana keessa ture. Waggaa 6 jechuudha. Naannoo waggaa 6 ispoortii kana keessatti dabarseera. Kana keessatti immoo Farst Daanii kan jedhamu yookiin afaan ispoortichaa Farst Daanii nama yookiin Farst Digirii jechuudha akka afaan keenyaatti yookiin Bilaakii lammaffaa kan jedhamu naannoo sanarra ga'eera. Sana fudhadheera jechuudha. Kana irratti illee waaqayyo kabajamuu qabu. Gooftaaf galatu. Baay'ee namatti tola. Egaa ati illee nama reebuuf illee miti. Kan itti barattee akka yaadutti ispoortiin fayyinaaf jedhamee isumaaf akka ta'e naa gala. Fokkas Dillaatti deebiseera. Fokkas Dillaa keessatti immoo gahee maal irra hojjechaa turte? Baay'ee gaariidha. Fokkas Dillaa gaafa jennu Fokkas Dillaa jechuun walitti dhufeenya barattootaati. Barattoonni kun immoo Oromiyaa adda addaa irraa walitti dhufanii Boorana keessa jiru, Wallagga irra jiru, Shawaa, Lubbaa, Gujii, Baalee kan jedhamu tootaalii godinaaleen Oromiyaa keessa jiran walitti dhufna. Obboloota keenya Oromiyaa adda addaa irraa wal barra. Keessumaa Fokkas Dillaa keessatti namoonni mana waaqayyoo keessa turan
afuura adda addaa qabatanii dibata adda addaa qabatanii iddoo isaan itti dhufanii dibata kana walii furanidha. Kanaaf wanti guddaa nama gammachiisu tokko jiraata barattoonni yuunivarsiitii eegga galanii yuunivarsiitii eegga jooyin godhanii booddee ivaasuutti yookiin fookasitti hammatamanii gaafa isaan jiraatan dibata adda addaa ishee godhu obboloota isaanii kallattii adda addaa dhufan duukaa wal baruu jechuudha. Egaa erga fookas diillaa dhufee booddee waggaa tokkoffaa akkuma hin jiru waggaa tokkoffaa simisteera lammaffaatti koreen jijjiirama. Koree yeroo jijjiiramu sana garee madda galii keessa hojjechaa ture waggaa tokkoffaa gaafa dhufe garee madda galii gaafa hojjechaa turetti waggaama tokkoffaatu hin jiru dura taa'aa godhanii na filatanii jechuudha. Sana booddee waggaa lama hojjedhe dura taa'aa garee madda galii fookas diillaatiin waggaa lama hojjedhe 2006-2007 jechuudha. 2007 simisteera lammaffaatti erga waggaa lama hojjedhe booddee gara koree tokkummaatti dhufe jechuudha. Koree tokkummaatee qarshii qabaa fookas diillaa ta'uudhaaf waggaa tokkoon tajaajile 2007 simisteera lammaffaa 2008 simisteera tokkoffaa jechuudha. Koree waliigalaa keessa turte jechuudha. Koree waliigalaa koree tokkummaatiin hojjechaa ture. Baay'ee gaariidha. Gaaffii tokko immoo haala jireenya keetti deebisa. Yeroo yuunivarsiitii dhufanii haalli tokko tokko ulfaatti jedhama. Akkam jireenyi yuunivarsiitii keessaas akkam waan akka dhaaboo holaa kan jedhamu. Inni hordofta moo inni hordoftu jedhu? Lammata immoo akkam haadha warraallee hin jennu absaatti kanatti jaalallee hin qabu daa'ii. Walumitti qabdee nu deebisa kana jedhu. Gaaffii natti bobbaachisaa jirta. Gaaffii jalqaba na gaafatte waa'ee xinnoo jireenya yuunivarsiitii kanarratti gaaffiin kun gaaffii baay'ee barbaachisaadha. Kanaaf jireenya yuunivarsiitii gaafa laallu yeroo jalqabaaf yeroo riispoonsibiliitii mataa keetti fudhattudha. Sababiin shamaanni kutaa tokko kaastee immoo kutaa 12tti baay'een keenya maatii bukkee turre maatiidhaan hoogganamtaa karaa adda addaa maatiitu eeggana. Yuunivarsiitiitti gaafa dhuftu garuu yeroo jalqabaaf yeroo riispoonsibiliitii mataa keetti fudhattudha. Kanaaf keessumaa yeroo naannoo waggaa tokkoffaa dhuftutti waan akkasii shaakaluun haaraa wanti hundumtuu haaraa sitti ta'a mooraalillee haaraa sitti ta'a. Kanaaf yeroo sana riispoonsibiliitiin mataa kee fudhatta. Sammati jette kan deebisuudhaaf maal sitti fakkaate wanti hundumtuu akka qabaa keetii akka itti gootedha jechuudha. Leencoon ammaa qabdee jirta jechuudha. Kanaaf isitti dhufaan jira ammaa gara sanatti dhufaa jira. Gaarummaan isaa akka dhufnee fookas diillaa waaqii duraan dursee waa'ee keenyaaf afurii keenya akka miidhamneef fookas diillaa kana ijaaree nuyi. Baay'ee kanan gammadu dhaloonni nuufira yuunivarsiitii diillaatti baratan gatii guddaatti kaffalanii kiisii isaanii keessaa hir'isanii lafa bitanii manni ijaaramee ture gaafa nu dhufne 2005 jechuudha. 2005 gaafa dhufne manni ijaaramee ture maragamiin illee jijjiira ture. Isa booddee 2005 mana keenya maraganne fookas diillaa jira. Kanaaf akkuma dhufneen afuura keessa gatii galleef naannoo bakkee kana baay'een naannofne injiru jechuudha. Injiru jechuudha illee isa totaalu. Kanaaf afuuruma keessa turre fookas tamaramne ture. Baay'ee gaarii. Akkamii jaalallee waan akka jennu yaada. Waan akkasii amma nama waaqayyoo taatee tuttatti akkana nama jaalallees kan argattu mana waaqayyoo keessaati. Amma nama waaqayyoo taatee tuttichuudha. Iddoo kan biraa gara baanii jiru. Salamoon illee gaafa dubbatu himaan gaarii kennaa waaqayyooti. Gaafa waaqayyoo fakkeenyaaf gosa gaarii irraa fakkaata. Gaafa waaqayyoo silaatu waan hundi beekaa. Anatti gara kootti gaafa deebitu garuu ammoo naan jaalallee yuunivarsiitii erga dhufee waggaa 5 hin gaafannes jaalallee hin qabannes ammisii lammoo naasii hin biliima kun jira jechuudha. Yeroo baay'ee tokko maanni waan akkasitti kan si'oofu mudannoo tokko maybe namatti jaallattuu dandeessu nama lapheen kee jaallachuu danda'u namatti jaallatu hiruufi dandeessu badaa sin mudanne taanaan waan akkasii keessa galuu dhiisuu dandeessu. Nafu kanaafiyyuu giraajuutii godhee digirii lammaffaa barachuu nan barbaada. Kana yaadaa jirus digirii lammaffaa booddee waan akkasii kanan barbaadu. Kanaaf digirii lammaffaa booddee nafu. Garuu ammasitti yoo ati nama jaallattu yoo ishee dabartee nama fedha waaqayyoon ta'e. Fakkeenyaaf guyyaa waaqayyoo hin beektu. Kan itti jiraattu daa'imni irradha yoo deemaartu yoo dhufe waan akkasii maal godhu? Baay'ee gaarii. Gaaffii baay'ee bareedaadha kuni. Sababiin isaa amman kan of keessatti yaadaa jiru maastarsii ergaan baradhee booddee jedhee kan keessa koo kan. Kun karoora kooti karoora waaqayyoo immoo hin beeku. Wanta yaada waaqayyoo naaf qabu immoo hin beeku. Egaa wanti hundumtuu gaafa dhufu akka inni dhufetti haala mijeessaa deemna jechuudha. Karaa qabsiisaa deemna. Dhaamsa yoo qabaattee ijoollee fokkasiif akkasuma fokkas hundumaa fi lammata immoo ICT hunda isaanii takkaatti
dhaamsa kee nuuf kennita. Sanaa booda gara goolabuutti dhufnaa jechuudha. Akka dhaamsaatti dhaamsa nan qaba. Dhaamsi kun maali? Dhaloonni amma mana waaqayyoo keessa jiru hinaaffaa qabaachuu hin qabaanne. Hinaaffaan nu keessa jira jechuudha. Sababiin isaa maali? Dhaloonni akka keenya yookiin umurii akka keenya irra jiran kun baay'een isaanii bakkee irratti hojii adda addaa hojjetu. Hojii garaa waaqayyoo madeessu karaa adda addaa hojjechaa oolu. Dhaloonni umurii keenya irra jiran jechuudha. Dhaloonni gara waaqayyoo nuun warri waaqayyoo hin beeknu immoo warri mana waaqayyoo keessa jiraachaa jiru immoo iddoo isaa waaqayyoon gammachiisuu qabu. Sababiin isaa maali? Dhaloonni bara kanaa dhaloonni baay'een isaa bara garaa waaqayyoo madeessutti nuun dhaloonni mana waaqayyoo keessa jirru immoo garaa waaqayyoo ciibsuu danda'u qabna. Kunis immoo maaliin fedha waaqayyoo eeguudhaaf garaa waaqayyoo ciibsuu dandeenya jira. Egaa gara eessitiidhaaf immoo dhaamsan qabu tokko baay'ee sin jaallannaa. Nayyaa erga isin dhaabbattanii kaasteen sin hordofa. Bara 2006 keessa dhaabbattan amma waggaa 3ffaa keessanidha. Kana gidduutti hojii gurguddaa hojjettaniitu namoota gurguddaa isin interview gootaniitu YouTube irratti fi diraamaa adda addaa illee hojjettanii gadhiistaniitu. Kanaaf waaqayyoo isin babal'isu babal'adhaan isin jechuu barbaada. Kan biraa dargaggoonni yuunivarsiitii adda addaa irra jirtan fookas keessa baasuu keessa kan jirtan dargaggoonni waldaa kiristaanaa kan keessatti illee waaqeffachaa jirtan umurii dargaggummaa keessan kanatti waaqayyoon yaadadhaa, waaqayyoof jiraadhaa, waaqayyoof hojjedhaa jechuu barbaada. Waan kabajannee waan baniif immoo guddaa waaqayyoo sana eebbisu. Kun qophii keessummaa ICTdha. Waaqayyoo guddaa isin eebbisu dhaggeeffachuu keessaniif. Sagantaa keenya YouTube irratti illee hordofuu dandeessu. Akkasuma Facebook irratti. Har'a qophii keessummaa keenya Leencoo Ifreem faana ture. Kan nuti qabaachaa turre sagantaa wal fakkaatuu fi bakka wal fakkaatu irratti ammoo nagaruutti nagaa waaqayyoon bakkuma turtanitti bakkuma jettanitti isiniif haa ta'u jechuun barbaada. Kun qophii keessummaa ICTdha. Qophii kana faana Girmaa Firraatuun ture. Nagaan waaqayyoo bakka jettanitti isiniif haa ta'u baay'ee isin jaallannaa. Nagaa waaqayyootiin turaa isin jechuun barbaada. Galatamaa. Baay'ee ulfaadha.